بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال العلماء: العلم حياة القلوب من الجهل، ومصابه البصائر في الظلم، به تبلغ منازل الأبرار ودرجات الأخيار، ودراسته والتفكر فيه ترجح على صلاة النافلة، وصاحبه مبجل مكرم. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: يا كميل، ذهب أصحاب المال والعلماء باقون ما بقي الدهر. أعيانهم مفقودة وأنفاسهم موجودة. علماء الإسلام أكتجان علمين شريعة بيكون برتني بيكون حياة القلوب، jiruu qalbiiti. Qalbiin ilmi hin qabne duutu. Maaltu jiraachisa? Ilmi jiraachisa. حياة القلوب من الجهل، wallaala irraa ilmiin ammallee ومصابيح البصائر، ifaa gartee gaatee qalbiiti. Zulami, dukkanaawwan keessa akka namni ifaa qabu bakka dukkanaatti azaan isa hin toyne, namni ilmii qabu shari'aa islaamaa irraa hin bahu, haqa argee waliin deemu. والتفكر فيه، ilmi keessa gad ilaaluun، ودراسته، ilmi qara'uun، ترجح على صلاة النافلة، صلاة سنة caalchifamtee jira. Salaata sunnaa salaatuurra, sunnaa soomanuurra, sadaqaa sunnaa kennuurra ilmi baratuu caalaa jiran. Ali ibn Abi Talib yaa Kumayl jee, nama hiiti tasgiiru kaamilin, yaa Kumayl, yaa Kaamil، ذهب أصحاب المال، warri dunyaa hore, ka dunyaan beekame, ka dunyaa isaa waliin mul'ate dhabame jedhe dunyaa tanarra. Wayta dunyaa isaa waliin jiru bicha haasawama, namni waan isaan dubbate eeganni dabre. والعلماء، beektonni shari'aa islaamaa، باقون، jiraato, hafoodha. ما بقي الدهر، waan gartee gaate addunyaan tun jirtu. أعيانهم مفقودة، gaatti isaanii dhabamtu. وأنفاسهم موجودة، hafuurri isaanii ammoo tunuu gartee argamaadha. قال البخاري، روى البخاري، روى مسلم، قال إمام أحمد، قال إمام الشافعي، قال مالك. Akkana je'amaa jira. Qaraatii teennatti isa deebinu, gaafiin qaraatii teenna xaaraa darsii teenna galgala kana maal jettee? بين حكم، ilmiin akkasii darajaa qabdu jechuudha. بين حكم إعداد الأحجار، gargar baasiin hukmii kurfeeffatuu gartee dhagaa. Waan xahaaraa haasawaa jirra. Kurfeeffatuu dhagaa الاستجمار، istinjaaf qabatanii deemuun hin jira. Hukumiin kanaa maali? Waajiba moo sunna? وطلب المكان اللين، bakka laaftuu, bakka gartee fincaan namatti hin facaane barbaadatuun hoo jira? وطلب المكان اللين للبول، fincaaniif. Qaraatii teenna as biraa keessatti hukumi wayita dubbatamu ragaa sanillee ja'a shayni bakka gariitti hin dhiisa. Faqraa amma irra jiru kanatti illee hin dubbanne, daliilli illee maali jechuu jira. Aljawaabu, deebifni dubbii kanaa, mustahabbun, mustahabbun, jaalatamaadha dhagaa kurfeeffatuun wayita gara mana bobbaa yookaan immoo mana fincaanii deemtu. Maaliif? Daliilli kunoo kana ragaani limaa warada an Aishata radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إرجمان قال نجي: إذا ذهب أحدكم تكون كسيو ديمي إلى الغائط، gara mana bobbaa yookaan mana fincaanii, manni illee jiraatu haa dhabu, bakkuma ammoo waan san ofirraa itti baasutti yoo deeme, falyastatib, haa qulqulleeffatuuti jira Rasuulli, bisalaasati ahjaarin, dhagaa sadiin. Dhagaan sadi sharxiidha jennas dura, dhagaa sadiin malee istibraan hin argamu, dhagaa sadiin malee. Dhagaan tokkochi ruknii sadi yoo qabaatoo irratti wal dhabde ulamaa'een. Gariin isaanii hin ta'a jedhanii, Imaam Muhammad hin ta'u jedha, sadi tokko tokkoon guutuu barbaachisa jedhanii, nasiin isa waliin jirti. فإنها تجزي عنه، isaaf geetti jedhan. رواه أحمد والإمام النسائي وأبو داود والدارقطني وقال إسناده حسن، حديث نجبا jedhan. Suwita mana fincaanii dhaytan sooftiilleen bakka saniin buuteera, sadi ta'uu qabdi. Wayita ammoo tunuu qulqulleeffattuun sadi ta'uu qabdi. Sadiin sunilleen tawaan san sirraa qulqulleessitu. Atarri eyniin deemuu qaba. Eyniin waan ammoo tunuu namarraa bahu sun maalli sanirraa eyniin deemuu qaba. Asarri wahii yoo hafe ammoo san afuutu irraa godhama jedhan. Shari'aatu akkas godhe. Namni kun naan ta'u jedhu faallaa gartee shari'aa Islaamaa jira. Garuu qulqulleessu yoo kan qulqulloofne taate itti dabaluu qaba. Waan itti dabalu sana ammoo yoo isiin afuriin hin qulqullaa'in, yoo isiin afuriin qulqulloofte shan godhuun sunna. Yoo afuriin qulqullaa'in shan godhuu waajiba. Yoo shaniin ammoo tanuu gartee zaatti qulqullooyte tolte iyyuu achi madhiisa. Yoo shaniin qulqullaa'uu baattee ammoo tanuu jahaan qulqullooyte torba godhuun sunna. Hadiisa akkas jedhu jira. Ganaas keessattuu qara'uu hin dhabnu. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه وارضاه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه واله وسلم، نبي wajjin ta'e jedhe، يوما، guyyaa tokko، ذات يوم، guyyaa tokko, saahiba guyyaa jechuun guyyaa tokko wajjin ta'e. فأراد، nabiyyiin fedhe، أن يبول، fincaanuu fedhe. فأتى دمثا، dikee wahii dhufe, bakka dikee، في أصل جدار، jala ammoo tinuu gartee dallawa namaatti kataate. فبال، achi fincaane. ثم قال، eeganaan je: إذا بال أحدكم، tokkoon keessa yoo fincaanuu fedhe، فليرتد لبوله، fincaan isaatiif bakka laaftuu haa barbaadu jedhan. Fincaan isaatiif bakka laaftuu, bakka itti laaftu. Qaraatii asin duraa keessatti Rasuulli كنت أحمل أنا غلام الناوي إداوة وأنا jetti. Tarte sun anazaan sun maal? Masaraata jenne. Sanumaayyuu gariin ulamaa lafaan laaffiffataa jedhan. Lafa yoo waraananii laafte fincaan namatti hin faca'u. Qulqullinni akkasi eega ergamaan ofirraa hin. وعن ابي هريره رضي الله عنه، رسول الله tokko bare riyaa Bukaarii keessatti أتى سباطة قوم، dikee tuutaa dhufeet، فقام، dhaabbateet، فبال، fincaane نبي ربي صلى الله عليه وآله وسلم. Huzeyfaan na duubatti dhaabadhu, na sattarii jeen. Hadiisa irratti ulamaa'iin haasawa goote, maa dhaabatee fincaane? Takka maa biyyarraa fagaattuu dhabe? Dikee hambaattee maa fincaane? Kanamaati Rasuulli teessuma turee jira. Wayita sana ammoo tunuu gartee biyya qaraasaa jira. Osoo gartee fagaate wanni sun azaa godha, fincaan ofirraa baasuun nama qaba, fayyaa namaatiif gaarii miti jedhan. Dhibee waa shan irraa argamaa jettu warri dhibbaa. حبس البول، fincaan ofitti qabu. Oduu narraa bada jedhee taa'uun. Warri gartee atibbaa Arabaa namni yaabbii gubbaa irraa fuu gadi bu'uu hin qabu jechi. Dararaa inni nama godhurraa waan inni namatti fidurraa achirraa gadi fincaanuu qabaa jedhan. Tokko sanii wakasratu nawmi munaasabaaf dubbadheen ammallee hirriiba guddisuudha. Wanni dhibee namatti fidu. Waqillatu nawmi hirriiba xiqqeessu. وإدخال الطعام على الطعام nyaata nyaatarraan kamareef nyaata malee irraan nyaatu osoo kun jalaa agartee hin bullaa'in hagam. وكثرة الجماع qunnamtee saalaa heddummeessuu jedhanii rasuulli wanni biyyarraa fagaatuu dhabeef isa dararaafi jedhanii. Wanni gattaa'uu dhabeef hoo jennaan arabni duyda dhukkuba. Yoo duydi dhukkubde jedhan duyda dhukkuba jechuu miti. Yoo duydi dhukkube dawaan barbaade dhaabatanii fincaanuu kana jedhanii osoo gattaa'e ammoo lafti jalaa olii fincaan sun jala dacha'aaf gattaa'uu dhabe waa hedduu dhawaasaman. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال من أتى الغائط namni mana fincaanii dhufe yookaan mana bobbaa namni dhufe falyastatir haa gaarradatu waan isa dhoysu jala haa taa'u. فإن لم يجد yoon argatin waan isa waan gaarradatu yoo kan arganne taate illaa an yajma'a kasiiban cidhachanii duuba ammoo ta'a isaatti walitti qabuu yoo taate malee kasiiban tuulaa mirra waliin cidhacharraa taate isa san walitti qabee falyastadbiruu duuydatti haa galu jedhan. Maaf jennaan fa inna shayxaana shayxaanni yal'abu bimaqaa'idi banii aadama ta'a banii aadam kanaan taphata yoo ammoo isinuu gartee girgoon sin jiraatte hin danda'u jedhanii. Man fa'ala namni kana dalage faqad ahsana jedha ergamaan dhugaa gaarii dalage waman laa yoo san hin dalagin illee falaa haraja diliin irra hin jiru maas taa'u osoo akkas dalagee irra gaarii dhufe.